Guyyaa akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenyaa sagantaan kun sagantaa faaya fayyaa karaa FIVTV yeroodhaa yerootti isin biraan geenyudha. Sagantaa keenya keessattis dhimmoota fayyaa garaagaraa dhimmoota garaagaraa irratti kaasnee kan waliin haasofnu ta'a. Egaa sagantaa keenya guyyaarraas qabatee kan isiniif dhiyaate an Dr. Naafii Argeetudha. Sagantaa keenya irratti dhimmoota garaagaraa mari'achuudhaa fi keessummaa of biraa qabna. Sagantaa nuti har'a irratti haasofnu keessumaa waa'ee marsaa laguutii fi rakkoowwan marsaa laguu wajjin dhufanni wal qabatan kan jedhu irratti kan waliin haasofnu ta'a. Hawaasa keessatti akkamitti hubatamee gaaffii namoonni qaban maal fakkaata? Hubannoo hawaasni fi hubannoo maatiin akkasumas immoo hubannoo dubartoonni hubannoon abbootiin manaa dhimma marsaa laguu irratti qaban maal fakkaata kan jedhu irratti akka mariitti keessummoota of biraa qabna. Hunduma keenyaaf akka ifa ta'uu fi muuxannoof muuxannoo isaan mudate irraati waan tokko tokko nuuf ibsu akkasumas immoo gama fayyaatiin wantoota jiru tokko tokko waliin ilaala jechuudha. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofa. Duraan dursaa hundumti keessan baga nagaan gara sagantaa faaya fayyaatti dhuftan isiniin jedha. Baga nagaan nuyitti. Akkuma beekamu sagantaan kun sagantaa qophii fayyaati. Qophii fayyaa keessatti marii keessumaa hawaasa keessaati namoota muuxannoo muuxannoo qaban kan jedhu haasofsiisuudhaaf sagantaa bifa addaatiin bifa paanel diskeeshinii yookiin immoo bifa mariitiin dhiyeessinudha. Akkuma jalqaba irratti ibsuudhaaf yaalle sagantaan keenya irraa sagantaa waa'ee dhimma marsaa laguu wajjin wal qabateeti. Egaa marsaa laguu caalaa yoo ogeessi fayyaa haasofu caalaa yoo isin haasoftan ammoo tokko gaariidha jennee yaanna. Gama fayyaati wantoota jiranii akkasumas immoo hawaasni keenya gama akkamiin hubataa wantoota rakkoowwan marsaa laguu wajjin dhufanii wal qabatan kanneen akkamitti immoo furuun danda'ama kan jedhu irratti kan waliin haasofnu ta'a jechuudha. Mee dursaa maqaa wal barreeyaa jalqabnu sagantaa keenya asirraa jalqabnu. Galatoomii Dr. Maqaan koo Sabboontuun Kosaan jedhama. Galatoomii maqaan kee Amoolaa Dhugumaan jedhama. Lamaan keessa nu baga nagaa dhuftanis ni jenna. Egaa akkuma beekamu wantoota shamarran dhiirarraa adda godhu keessaa tokko marsaa laguudha. Baay'een keenya akkuma beeknu marsaa laguu baatii baatiin gadameessa dubartoota keessaa kan dhangala'u sababa jijjiirama hormooniirraan kan ka'e jechuudha. Hormooniin kun jalqaba sammuu keenya irraa jalqaba. Hormooniin kun akkasumas qopheessituu hanqaaquu irratti ergaatti godhee booda ujummoo gadameessaa keessoon gadameessaa sababii luqqoorraa kan ka'e yookiin immoo sheed gochuurraan kan ka'e dubartoonni kan baatii baatiidhaan giddu galeessan argan jechuudha. Akkuma beekamu dubartoonni umriin isaanii keessumaati yommuu isaan qopheessituun hanqaaquu akkasumas immoo qaamni isaanii yommuu bilchaachaa dhufu hormooniin jirus yommuu maddaa dhufu dubartoonni laguu arguu jalqabu jechuudha. Kanarratti waa'ee marsaa laguu ilaalchisee mee hubannaan keessan maal fakkaata kan jedhu irraa jalqabnu yaada gabaabaa marsaa laguu akkamitti hubattu sirraa jalqabnu. Galatoomii Dr. Egaa laguu jechuun namni hundumtuu yaada mataa isaatii ni qabaata, ilaalcha adda addaa ni qabaataa fi laguu jechuun seera uumaati. Namni kamiyyuu dhukkubbii isaarraa kan ka'e, miira yeroo sana jirurraa kan ka'e, jibbuu yookiin immoo barfuu ni danda'a. Garuu laguu yookiin immoo marsaa laguu jechuun waan Rabbi namaaf kennee dubartiin qofti kan argitu ulfinadha, kabajadha. Namni kamiyyuu kana akkasitti hubachuu kan jalqabu, kan qabu jechuudha. Dubartiin shamarri tokko gaafa geessu hormoonii oomishuu gaafa jalqabdu akkasumas immoo hanqaaquu qopheessuu gaafa jalqabdu ogeessa caalaa hin beeku garuu akkanatti hubadhu akka kanadha. Namooti baay'een ilaalcha gaarii hin qabanii laguudhaaf yookiin immoo jecha xurii jedhamuun kan inni waamamu akkasumas kitaaba saayinsii naannoo irratti illee akkas jedhameeti kan inni waamamu. Jedhamuun qabu maaliif? Xurii jechuun akka nuti beeknutti akka hawaasa naannootii waan gadhiidha, waan balfa fudhatu jechuudha waan baay'ee. Sun dogoggoradha dheen fudhadhaan maaliif akkas jedhamee akka barreeffame illee hin beeku sirrachuu qaba wanni sun xurii miti kun kabajadha. Ji'a ji'aan dhufaa miira addaa qabaa shamarri kamiyyuu ni beekti waan kana. Ilaalcha gaarii qabaachuufi qabna dubartiif wanni kun kunuunsa gaariitu ta'uufi qaba. Sababii marsaa laguu isheen argitu dhiiga isheen baasu sanaaf bakka bu'umsi kennamuufi qaba. Akkasittiin fudhadha. Akkuma beekamu jettee yeroo baay'ee maqaa garaagaraa qaba bakka garaagaraatti. Bakka tokko tokkotti jechoonni dubbataman tokko tokko hiikaa garaagaraa qabaachuu danda'a. Daraaraas kan jedhan jiru. Fakkeenyaaf immoo naannoo Harargeetti daraaraa jedhama. Marsaa laguu marsaa isaati. Egaa yaa ijoolleen baay'een immoo pireedii jedhanii waamu. Baay'een isaanii kan marsaa jechuudha. Pireedii akkasitti hubatu.
yaada gaarii kaaftee fudhanneerraa mee atoo maal jetta? Shamarran gidduu jiranitti baay'ee akkaataa fakkeenyaaf magaalatti amma sanis innoo hin jiran hin sodaatamu. Gara baadiyyaatti yoo deemtu garuu wanni sun dubartoonni baasanii dubbachuu hin danda'an dhukkuba isaanii jechaadha. Maaliif baay'ee itti hin qaana'u wanni sun arguutti isaanii uumamaa waaqatti baay'ee wanni sun jechaadha. Garuu isaan dubbatan wanna sanitti rakkina isaaniitti irree hiriyyaatti irree himachuu hin danda'an. Fakkeenya oduu himatte wanti kun manni kun na gargaaruu danda'a jetta. Isaan immoo yeroo baay'ee wanni kun dhufuutti hin sodaatan akka sheemitti ilaalan natti fakkaata. Yeroo baay'ee nan arga. Innaa wanni kun garuu oduu sirraa shamarran kun immoo oduu koonfidensii kanaa qabaatanii maaliif qonna namatti qaanessimoota wanni kun. Dubbachuuf illee hin sodaatu baay'ee. Yaada kana gara xumuraarratti iyyuu kaasnee waan bal'aa kaasnee haasuu dandeenya. Mata yaadatti kaaftee wanti itti sodaatamuu qabu mitiidha. Uumamadha. Uumamaan wanta shamarranii dhufe waan ta'eefi namni kabayyuu hambisuu hin danda'u yookiin immoo tarii qoricha garaagaraa fudhattee hambisuu dandeessa. Garuu parmaanentilee hambisuu hin dandeessu. Haalli hubannoon hawaasni keenya dhimma kanarratti qabaniifi hubannoon maatiin hubannoon dubartoonni qaban gara xumuraarratti kaasnee haasuu dandeenya jechuudha. Gabaabaa namatti marsaan laguu baatii baatiidhaanii gadameessa dubartootaa keessaatii gadameessi keenya keessoo gadameessaa jira. Hormooniin garaagaraa jiru. Hormooniiwwan gadhiifaman kunniin keessoo gadameessaa irratti yeroo isaan dhaqanii aaktii godhan hojii jalqabanii keessoo gadameessaa kana guyyee jiru sun luqqee gadi bu'u jechuudha malee waan biraa miti. Amma yeroo baay'ee xurii keessaa gadi ba'aa kan jedhanii yaadan jiru akkuma silaas abbootuun kaaftee namoonni baay'een hubannoo isaan qaban garaagara jechuu barbaanneeti. Kanaaf yaada bareedaa kaaftan galatumaas ni jenna. Mee ammas gaaffii kan bifa gaaffiidhaan isinii dhiyeessuu barbaadu. Siifin kaasaa marsaa laguu yeroo jalqabaa argitan tariitti yaadachuu dandeessu yaadachuu dhiisuu dandeessu mee yoo yaadattu ta'ee marsaa laguu yoo argite yeroo jalqabaatii fi gaafa argite sana miira akkamiis dhagahame utuu eessa jirtu argite jalqaba immoo namatti itti himte sun namatti yookiin abbaa keetuu danda'a haadha keetuu danda'a hiriyaa keetuu danda'a eenyu itti himatte akkamitti immoo miirri addaa wayii miirri addaa sitti dhagahame immoo jira. Kanaan dura waa'ee marsaa laguu immoo quba qabdu turtanii gaaffiin kun labaan keessaniif kan dhiyaatu jechuudha. Sirraan jalqaba. Mishi galatoomii. Ani an argee manistireeshiniidha. Kutaa torbaffaa waan baradhu na argee. Mudhii kee yaadatta yeroo isaati. Yaadadhu garuu mana barumsaa taa'etanii kan natti dhufe. Saatii raftii jira miti. Boqonnaa baatiiti. As deebita kilaasitti. Anaal deebi'u xiqqoo turee dhufe maali dhedheennaan gaaddee yoo tokko immoo akka carraa hin jechuudha. Wanna kanaan hin sodaan hin gaafannaan akka seedhan hin ilaalu dhuguma immoo dhufeera. Akka jalqabaatis dhufee miti kayya. Baay'ee uffata kiyya sinna balleessee. Baay'ee si balleessee ture bisa. Shurraabi kiyya baasetanii marti fadhee kara manaa galee. Galaan akkas akka seedhetanii itti maddee harmee keetitti. Harmee keetitti nu maddee. Wanna kana kanaa'ee ninaan jette. Wanna nama fayyadu naaqo qopheessite. Achumarraan fudhadhe akka jajaanatti dhufuu jalqabee bareechaadha garuu kutaa torbaffaa irratti. Yeroo sana waa'ee marsaa laguu beekta turte waa'ee ministireeshinii maal akka ta'e. Baroomsa irratti malee argitee beekta garuu. Yaa'u harmee kooti irratti nu jedha malee. Sitti malee beeku harmee kee yeroo sana. Natti himti baay'ee kiloozi dha maazanii faana. Natti himti isheen naa wanna kana kanaa jira akkasii akkasii jira naan jetti. Yaa'u innis immoo nu nan dhagaa. Na laallas yoo na baay'ee hubachaa ture garuu immoo natti dhufa hidhata yaadnu ture jira miti umuriidhaanis ganaadha. Kutaa torba jechuun yeroo sana umurii keessatti hirmaan bee baruu dandeessu meeqa taatee yaadda. Afurnaan akkasumatti fakkaatannaan akka dhufnaan baay'ee rifadhe baay'ee yeroo sanitti jecha tokkoffaa kilaasii keessan ture. Yeroo natti dhufu akkas isaayyuu immoo dhufuu isaa yeroo hin ta'in amma san ta'uun isaa baay'ee narri fadhe achi galeetu bakka ergasiin. Waan jedhu baraa dhufe garuu immoo nan aaraan. Akkaataan isaa baay'ee garaagarummaa qaba manistireeshinii dubarraa dhufi. Jira kan namattis baay'atu kan namattis salphatus jira. Kan kiyya baruu baay'ee ulfaataadhas. Kanaaf yeroo sana mee fakkeenyaaf amma kilaasii keessan jira itti ta'a tarii ijoollee baay'een isaanii jira. Akka carraa immoo nu kennan moodeesii timirti beektidha jecha mana barumsaati hin kennan. Moodeesii hin kennamu ture. Hin kennamaa ture achiin naaf fidanii. Bara gaarii laatteetti. Kara manaa galeedha. Yeroo sana garuu akkam ture hubannoon ijoolleen naannoo dhiironni jiraachuu danda'u isaan baay'ee kolfanii jira miti nama rifachiisaa ture wanti kun garuu nama rifachiisu miti uumamaadha
kennaadhas beekamaadha kun garuu iyyuu ijoolleen yaa'u taphasitti fakkaachuu danda'a maybe. Ani kana maaliif hin kaasee boodarratti kaasnee asuu dandeenya hubannoo namni qabu jijjiiramuu akka qabu kanarratti kan jedhuuf hin kaasee muuxannoo bareedaa nuuf kaaftee yaada bareedaadha. Mee gara sabbuutitti deebina gaaffii isheen si gaafadhe kanan si gaafadha. Mee yeroo jalqabaa argite yoom argite eessatti argite yaadatta ibanti sana umurii kee yoo dandeesse umurii kee beektu yaadatte taa nutti himi yeroo sana rakkoon qabu umurii kee tilmaamu miti. Eenyutti immoo himte akkamitti koppaap goote kan jedhu. Ana yaadadha kan hin arge dhiyoodha. Dhiyoo yommuu jedhu ammattillee dhiyoo miti. Umuriin kun aanu 17 akkas kutaa sagalii 10tti darbuudha gaaf hin jedhu hin arge. Waan si dhibu jechuun ijoollee garaagarummaan jiru ijoolleen baadiyyaa fi ijoollee magaalaa gidduu ni jiru. Ijoolleen magaalaa odeeffannoo gahaa hubannoo gahaa qabu waa'ee kanaa. Kanaaf iyyuu ni eegu yeroo isaaniin beeku wanti haaraa isaan tokko iyyuu hin jiru. Ijoolleen baadiyyaa garuu isin dhagahanii hin dhoksama maatiinis ittiin himanii barattoota yookiin hiriyoota isaanii kan biraa irratti gaafa arganii itti qoosu itti kolfu waan ta'eef omaatti hin fakkaatu. Garuu ofii isaanii gaafa argan ni nahu waa biraatti fakkaata nama. Waan biraa keessa seenee akkas ta'utti fakkaatan yaa kiyyaarraa waan hin dhagee waan akkasii hin jira maaliif gaafa marsaan laguu shiroo jalqabaaf itti dhufu hin boochee maal ta'ee tanan yoomina waan akkasii hubannoo sababii hin qabneef waan garaagaraatu itti dhagahama beektee ani akkasillee miti odeeffannoos nan qaba nan arga obbolaa koorratti hangafoota koorratti akkasumas ijoollee garaagaraatti nan arga ana qaaraan turre garuu umurii sanatti kutaa sagaliin baradhaa jiru. Kutaa sagalee yommuu hin bara waan si dhibu yoo ta'e 17 yeroo sana 17 16 yaa akkas 10 ti darbuuf yoota koo mana barumsaa keessa teessi yeroo sanattis mana barumsaan ture waan si dhibu mana barnootaatti gaafa ijoollee dhufu gaafa teessootti yuunifoormii isaanitti bo'u itti kolfina ture hubannaa hin qabne aadamti kolfaa ture jechuudha aadamtu kolfaa ture jechuudha faniidha argitee huccuu isaan irratti gaafa gartu gaafa ijoolleen kolfitu wajjin kolfita wanni sun baay'ee waan dogoggoraa ture beekumsa waan hin qabnee fi an mana jira mana barnootaa leenjuu manumatti hin argee. Naheera garuu jechuun eegaan ture maafi natti dhufu jedhee nama yaadaa turedhaan. Ijoollee hiriyoota keejjiin kun bari gootee. Hiriyoota koo amma isheen illee yaadu umurii ishee baay'ee gadi gaafa jirtu kan itti dhufe kutaa turu jechuun baay'ee xiqqoodha. Ani aga sana ga'eeyyuu maaliif hin argu nama jechaa turedha. Kanaafi gaafa arge nan gammades nan na'es obboleetti koo aga fa'aa tokko jira ture. Ishiittan natti himte waan uumuu dayyuu baay'ee tiriit na goote yeroo sanatti. Akkasitti dabarse. Nama obboleetti keetti mattee jiru yeroo sanatti dabarsite. Obboleettiin kee si dursitee jettu waan ta'eef immoo. Beekti ishee. Si kunuunsitee jettu yeroo sanatti jechuudha. Galatuma yaada baay'ee bareedaaf bal'aa nuuf kaaftanii. Gara xumurarrattis booddeerratti waan baay'ee kaafna. Namoonni dhaggee hordoftoonni keenyas immoo waan baay'ee baratu waan baay'ee irraa argatu jennee yaadna. Kan kana kaafneefi maalifidha yeroo baay'ee. Marsaan laguu giddu galeessaan dubartoonni tokko waggaa 13 booda kan isaan arguu jalqabanii marsaan laguu fakkeenya kan kee xiqqoo turee dhufe. Yeroo sanatti garuu atleast waggaa 17 geesse jechuun maatiin yeroo sana mana yaala deemuu qaba si ilaalchisuu qabu turan yookiin ilaalamuu qabla turte yeroo sanatti innis dhufeera dilee godha garaagarummaa qaba. Konistaantii waggaa tokkotti dhufaa osoo hin taane aavireejikaalii waggaa 13 faatti kan argu daa'imman shamarran baay'een isaanii jechuudha. Kan biraan immoo marsaan laguu dhumarratti gaaffii kana isiniin gaane iftoominni maatiidhaa fi ijoollee gidduu jiraachuu akka qabu hubannoo hawaasni qabu kan jedhu irratti immoo dhaamsa geessan dhumarratti immoo wanta dhaamnu qabna jechuudha. Marsaan laguu akkuma jennee baatiidhaan dhufa jennee ragaa yeroo namarra turu qaba namoonni baay'een yeroo itti turu kan hin beekne jiru mana yaalaaf hawaasa salphaadhaaf yeroo isaa itti dhufan argina jechuudha. Kan nama biraa wajjin yookiin immoo shamarran kan biraa dubartoota kan biraa gaafatanii guyyaa meeqaaf akka turullee. Yoon booda akka deemu kan hin beekne baay'een isaanii jiru. Akka ekspiriyaansiitti marsaan laguu keessanii yeroo isin dhufu guyyaa meeqa meeqaan isinitti dhufaa yaadatti yoo ta'e maaliifidha yaadachuun maaliif barbaachisa kan jedhu immoo namarratti kaafna haasofna guyyaa marsaan laguu namatti dhufuu fi namarraa deemu beekuun bu'aansaa maaliidha jettanii yaadu. Jalqabarratti guyyaa meeqa meeqaan isinitti dhufaa amma kan rikardi gootan qabdu ni eegdu fakkeenya amma maaliif natti dhufnee yookiin yeroo akkasii gidduu dhufuu qaba jettanii kan yaaddan jira jechuudha. Mee guyyaa meeqa immoo isinirra tura isinitti dhufee guyyaa meeqa immoo isinirra deemaa kan jedhu asumaanii muuxannoo keessaa akka nu qoodan. Kiyyaa nufaa jimu jimaan dhufa
Jiasan dabarsu. Guyasa specifically ya datta. Durse dufa. Jiasa durse chun guya rayo. Fakhi laki jumane na jumane beka gafat dufa jal gaf lama rise dufa dafe. Guya dimsa dije chun. Dimsa dije. Okay. Already ti yeseru ma. Infa kan naratoro mo gafat ja ani jana bulti jana naratora. Guya jasratora. Isayu bayir fata raki. Dufa. Yang rasa lagi sedih biri gara gara jiran cuci dendok. Na arsa sih, seri dah. Tidak menilai lah gara gara ti, wah karena punya jero. Wanita dah wanita sih mulai tujuh kaf tu. Karena guya aja seru tu lagi cuci. Eh iya. Mee guya kan abis aku buah balik abis teh ada kayak ada kiti. Anak gari dah. Mee fakinya fi guya sa guya itu rufu mee kul. Faida malik abis teh ada kayak ada kiti. Faida sa malik. Faida sa tokofa akka ogesi faya jadi sih. Isad ordo funke dirkam. Ota ubrem bate mana alat atel lalam ta malit afa ka siala irresi malif yak ka dare fu dafe fun dan denyesi acro bachu dan desa gati te fu kari kesan urgo yero kesan ordo fu kabda. Aye. Na animo badas miti ga na dua na nega sa. Ya, ya. Bye sensei. Kan kita bayi cuma selama. Naya. Yo tetep. Jadi ya bayi ya desa ada karat ada yang undang dawai gaf gaf ini gaf anak karena harus itu aku pesa sudah aku pesa ready dah yang undang dia aja bayi mana ya desa kalau tuh ini gak sebut tuh tendem ya aku mau gafi masih gaf ada yang ready sih gaf ada nih aminat itu fitur jian fagaru dapat hamiti okay okay yang mungkin jadu Yo Arab biasa dia yang kisah itu, ama muda bersih itu, fakas jiji ramad abbat amit. Ya rosa beku ni mau fairan ni kabu, nikop bofta abbat ayo teh gari dah. Biasa beku apa seratur? Biasa. Anak biasa dia seratur. Biasa di. Saya di darbu. Bayi seture, cun ya rosa ada bersih bayi enturu. Angkis saya muda fakarin ni, wanita yang ni si si muda tu. Cun gafir, yur abbas hati gue ya ke wan betufu la kufte gafir kasih gafir tufu hati engkau pufta wanu mandaniu, ama yur saya yur beku bate yur abbas hati ubade, baki itu justru tufa, baki baki ya ni mungkin dan dia tu tu mula nuntan ibu si saat ilasi kali, sana fu gue ya fi lakani beku berbaca saat yur abbas hati usba tu terbeke tu nanu nanu kena kisah jadi obekte. Ready saat dia ikhlas ni cuma. Baik garin, aku ya ada garang garang jero mau kemar gajero, gue ya jago ya sedi malafi. Namun tu baik, ulin Maria tuan tu bertahun tu baik ni. Uban nolat cuci jadi yang lekan rata lima toko toko rata tuan tu bertemu kau anjuran ni cuci cuda. Gue ya sedi thari sih, namun gue ya sedi dapat sih gue ya sudah demi sedi storan dah demi kini demi jatuh festi cair ta kay like. Kanawa wanti ka ajaru. Lima kanawa ulkawa tu maling kasu berbade. Faida sas umur tu nasofna. Marasan lagu normali, guyari demi sedet thorba, hanki seru fudanda, thorba dorset fudanda aja ramah. Mungkin 10-8 plus or minus 7 je days je. Karena itu normali kan jenuh marasan lagu toko, guyari demi toko tengga sot demi shani. Kita tu, akhirnya kan guyari demi lah mana rugusira, demi toko demi sedih kan rugusira, demi orang kan rugusira, angga guyari sot demi shani. Karena itu jema dasar le guyari shanda bersudanda aja cula. Gara-gara nama nama ti, average kali fudan nek dua kali sana guyari demi sedet. Karena itu jauh tak kugu ya lama hanki seru faham itu lah. Karena awas ni kerja kasar buat tambah warna. Kamera awam bersalah lagu. Guyan itu nama turut abah tak mesti fakir dah hamak. Kugu ya sedih, kugu ya jadi. Tiada mutan nokia seraya fuhan ni. Bersalah lagu tak kugu ya tak kugu tengah sedih titi. Maksimum kugu ya sedih kain turut anda. Kugu ya sedih cara nama turut tangan. Mungkin kugu ya sedih cara nama turut tangan mana yang ada di mila lama bayar berwajib seraya itu lah. Kugu ya sedih cara anggal ada hal ini itu lah. Guyari demi toko kerja itu mana betul fasaanan. Aku makan aja ni. So demi sini oleh itu mau turis tu fasaanan ni. Sabah besar orang rata kasu dan dengannya, orang baik kasu ni asu dan dengannya. Wan TV. Kanaf kan kan kasu berban ni sabah bahkan aktif. Gara-gara awas dengan jelle, guya kan agit duti. Toko fai. Guya si turu fubekun baik berwajib sah. Kesu mau guya sih rade muncul alati. Guya si turu fubekun. Normali guya normal ni teh kami nak anjuru make ama. Guya si turu fugaru fakinya ama. Ada guya Fulbana kurang ayuh deh, fulbana kurang nanti tu fajar. Take how up day itu lah. Kalender itu guya sana spesifik kalau baru umbai berwajib sah. Malah berwajib sekarang jero mui ada gara-gara kafte itu lawan kisah. Toko farati kopi dah file.
tariti iddoo garaa garaa deemuu dandeessu. Namoonni tokko tokko baay'ee kan dhukkubu ta'uu danda'a jiraachuu danda'a. Yookiin immoo qopheen jira miti wantoonni miti fayyadaman moodisiis ta'uu danda'a, kan dubartoonni fayyadaman, qulqullinaaf fayyadaman kanneen qopheeffachuun barbaachisaadha tokko. Lammaffaan fakkeenya hamma namni kamiyyuu egaa hin dhalata, hin guddata, gara fuudhaaf heerumaatti seenaa, waloraa baay'eedhas waan jedhuuf jechuudha. Maalifi fakkeenyaaf abbaa manaa fi haati manaa tokko wal fuudhanii mucaa godhatu. Yommuu mucaa godhatanitti yookiin mallattoo daa'imni garaatti of agarsiisu keessaa tokko barsaan laguun ni dhaabbata. Kanaaf mana yaalaa yommuu deemtu umurii daa'ima sanaa kaalkuleet gochuudhaaf yookiin immoo umurii miciree daa'imni micireen gadameessa jiru kana keessa baruudhaaf guyyaa sanarraa jalqabnee lakkaa'a jechuudha. Kan inni lakkaa'amuu jalqabu mucaan sun umuriin isaa kan lakkaa'amuu jalqabu guyyaa marsaan lagguu kee kan xumuraa guyyaa inni sitti dhufe irraa eegalteeti jechuudha. Fakkeenyaaf kanaan dura fulbaana 10 sitti dhufe taa'an ammoo sadaasa keessa jirta taa'anii ulfooftee jirti taa'an dubartiin sun fulbaana 10 irraa jalqabdee guyyaa isaa lakkaa'atti jechuudha. Tokko umurii daa'ima sanaa gochuudhaaf baay'ee barbaachisaadha. Lakkaa'uudhaaf baay'ee barbaachisaadha. Inni lammaffaan immoo fakkeenyaaf amma akkuma jennu karoora maatii jiru baay'een keessan beektu karoora maatii maal akka ta'e. Karoora maatii keessatti fakkeenyaaf abbaa manaa fi haati manaa tokko wal fuudhanii karoora baafatu. Yeroo akkasii ijoollee godhachuu barbaadnaa jechuu danda'u. Yookiin immoo ulfa karoora malee ittisuu keessatti. Ulfa karoora malee ittisuudhaan wantoota gargaaran keessaa baay'insa karaa uumamaa fi karaa namtolchee hin jennee qoonna. Namtolchee jechuun karaa ogummaatti wantoonni qophaa'an jiru. Karaa uumamaatti yeroo jennu fakkeenyaaf amma kalandarii isaanii beekanii dubartoonni yeroo itti wal quunnamtii saalaa gochuu qabanii fi hin gochuu hin qabne jira. Kan biraan immoo ilmeenis jira, wantoonni garaa garaa fayyadamuu danda'a, qorichuu fudhatamus jira. Maaliif guyyaa sana beekuuni, guyyaan sitti dhufe beekuuni, guyyaa kamiin carraa ulfaa'uu qaba, guyyaa kamiin carraa ulfaa'uu hin qabu jedhu adda baasuudhaaf. Egaa baatii tokko keessatti dubartiin tokko baatii tokko guutuu ulfaa'uu dandeessi jechuu hin dandeenye. Carraan isaa baay'ee dhiphaadha yeroo muraasa qofaadha. Carraan dubartiin tokko baatii tokko keessatti ulfaa'u baay'ee dhiphaadha. Dhibeen parsantii 25 illee jedha jechuudha. Kanaaf guyyaa isaa beekuun baay'ee barbaachisaadha. Naachuraal meetodi kan jennu jira. Immoo mala uumamaatiin ulfaa ofirraa ittisuu kan jedhu kun jechuudha. Fakkeenyaaf giddu galeessaan guyyaa 28 hin argitti taanaan 26 hanga 32 gidduu argitti taanaan dubartiin tokko guyyaa 8-19 gidduu kan jiru yeroo isheetti ulfaa'uu dandeessu jedha. Jalqaba irraa kaatee lakkaa'uudhaan kan jedhu. Kan adda baasuuf jecha kan gaaffii kana isiniif kaasuu yaadde faayidaansaa inni guddaan faayidaansaa kan sadan jechuudha. Haa ta'u egaa hin kabajamtoota hordoftoota keenyaa sagantaa keenyatti gammadaa akka jirtan abdii guddaan qaba. Muuxannoo guddaas akka isin horataa jirtan abdii guddaan qaba. Ammas sagantaan keenyaa akkuma itti fufetti jira. Egaa sagantaa keenya gara xumuraattis fiduu yaadaa jirra. Ammamoo gaaffiin isiniif dhiyeessu dubartiin tokko yeroo barsaan laguutti dhufuuf jedhu yookiin yeroo barsaan laguu argitu gara jalqaba. Mallattoowwan garaa garaa agarsiisuu dandeessi. Fakkeenyaaf mataatii kan harmi dhukkubu jira. Wantoonni fiizikaal cheenji kan jennu jiru. Kan biraan immoo jijjiiramoonni amalaa tokko tokko jiru. Jijjiiramni amalaa fakkeenyaaf amma jijjiiramni amalaa marsaa laguu wajjin wal qabate. Maaliif hormooniin ni jijjiirama baay'ee. Hormooniin dura jiru waan jijjiiramuu fi hormooniin sun kutaa sammuu keenya irratti, sammuu keessa irratti effektii qaba. Kutaa qaama garaa garaa irratti effektii qaba jechuudha. Mee jijjiirama amalaa addaa ofirratti argitan qabdu. Jijjiirama amalaa addaa yeroo marsaan laguu isinitti dhufuuf jedhu yookiin immoo yeroo isinitti dhufu amala akkamii isinitti dhaga'ama? Jijjiiramni amalaa kun immoo maatii irratti dhiibbaa uumeera yookiin immoo hiriyoota keessa irratti biyyaa keessa irratti ta'uu danda'a dhiibbaa uumu qaba. Akkamitti immoo koppaappu gootan yookiin immoo akkamitti immoo fuudhuudhaaf yaaltan kan jedhu sirraa yaalqabu. Ani laggas yeroo marsaan laguu natti dhufu mudannoo badaan qabu. Jechuun miirri natti dhaga'amu gaafa peeriidi dhufu. Garaan dhukkubaa dugda rakkuta baay'ee akkasuma armeen dhukkubuun jiraata. Waan akkas akkasii malee badaa nama dhiphachuu namaan wal dhabuu maal badaa waan akkasii ofirratti hin argu. Akka dubartoota kaanii dhukkubbiin badaa natti dhaga'amu namooti baay'ee nama hedduu dhukkubsatan du'anii ka'u jechuu dandeessaa. Dhukkubaan wal qabatee fiizikaal dhufuu danda'a. Jijjiirama amalaa jiran tokko tokko. Jijjiirama amalaa ani yeroo nu badaa jijjiirama amalaa ofirratti argee beeku tokkumaan yeroo kan hojii yoo dhukkubbiin irraan alatti. Waan addaa amala addaa hin fidu. Gaariidha. Haa ta'u. Kan kiyya sirriidha. Yeroo baay'ee natti dhufu ja'aan dhufaa gaafa ja'a kiyya namni soorata natti dubbachuu baattee gaariidha.
Namakus dubbatu barbaadu. Natti akka dubbatan isin barbaadu. Natti sakkoocan isin barbaadu. Yeroo baay'ee maazariin nama hin beekti. Gaafa laguun kiyya natti dhuftu amma ishiirraa shifaa namatti garuu kan jiru narratti beekti ishiin. Yoo natti dhufu baay'ee namuu fadhaa kan dibbirti jiran. Mukaa'uu dibbirti yaa. Akkas na godha yeroo baay'ee na raffisaa isaan yommuu cinqatii jira. Dhiphina dhiphisa callisee. Akkasumaan baay'ee ulfaata dhakiyyaa amma nan irraa inni dhufee amma dhufee amma nan irraa ani afur ga'u kan gaafa afur ga'utti. Yommuu irraa deemte. Namni natti dubbatu baate gaariidha. Baay'ee naanna jira miti bakka bisicicitti na godha faa keessa darbee namatti lafaa ka'ee na aarsa. Waanta si aarsuu hin qabne si aarsa. Lafuma keenya aarsa bari. Na baay'ee mana dabbara gaafsan. Nakkiyyaatti. Baay'ee ulfaata. Yaa maaliif isa duwwaa miti baay'ee. Namoota hundumaa natti argamu wantoota garaagara dha waan namatti. Jijjiiramoonni amalaa kunii maaliif hin kaase waan an kaaseef hin qaba. Jijjiiramoonni amalaa kunii baay'ee mul'atu. Namoonni akka ittiin dubbanne callumanii kanaara hin jiru waan xiqqoo kanaara hin jiru kan lola hin jiru. Sirriidha. Kan qodaa mana keessa caccabsanii jiru tarii cabsitee ittiin beekamu. Qodaa mana hin cabsan ofuma koon na dabbara maaliif qodaa. Yaa maaliif wantoonni kunniin jijjiiramoonni amalaa kunniin sababa jijjiiramoo Oromoon irraan kan keenye dhufu. Maaliif hin kaase kana tarii itti hubachuu dhabuu danda'u maatii yeroo baay'ee. Yeroo baay'ee amma ijoollee yeroo amala akkasii irratti arganii. Amala addaa baasteedhaan kan ijoollee lolan jiraachuu danda'u miidhuu danda'a garuu hubachuudha jaallatinni osoo hin taane hormoonichi akkas godhaan jechuudha wanta ofii keessaa yaaddee gochaa jirtu miti jechuudha kan biraa fakkeenyaaf abbaa manaa fadhaa mana gidduutti tarii yeroo keessa horreef wal fuudhan keessatti waan hin arguufi mana yaalaa yeroo dhufanii hin argina yeroo takka takka dhibee garaachaa jedhee dhufu garuu ani yeroo baay'ee nan dhaggeeffadha jechuun naa galaa naanaa sofsiisa. Natti jijjiiramte yeroo tokko tokko jinnii masheetu yeroo eegeetti kaa'eedha yeroo tokko tokko namni jinniin ishee yeroo tokko tokko eegeetti kaa'aadha akkasumas kanumaa faarti malee waan biraa waan tokko ittiin dubbadhuunii callumattee lafa kaatee jirti garaachi kanaaf dhukkubaa jedhu maaliif hin garagaas barbaade maatii gidduutti loloomuu danda'a hubachuu qabuudha abbootiin manaas maaliif jijjiiramni amalaa kun baatii baatiin kan dhufu jira jeejaan jijjiiramni amalaa kun waan jiraatuufi aaruu danda'u dafanii laluu danda'u dafanii dhiphachuu danda'u kana garuu hubachuun baay'ee barbaachisaadha yeroo sana tiriit gochuun abbootiin manaas maatiinis tiriit gochuun baay'ee barbaachisaa akka ta'e ibsuu barbaadeera asirratti waan salphaa fakkaachuu danda'a baay'ee garuu even amma namoonni baay'een amma wal dadhabanitti kan geessisu jiraachuu danda'a jijjiiramoonni amalaa dubartoota irratti ni mul'ata dursee yommuu dhufuuf jedhu itti mul'ata anis obboleettii mana keessaa qaba waan ta'eef yeroo baay'ee itti hima yeroo waan tokko daftee hartu. Kanaan akkasii gochuun gaariidhaan wanta addaan jechuu barbaadani. Mee iftoominni maatiidhaaf ijoollee gidduu jiru yookiin immoo iftoominni dubartoota gidduu dhimma barsaa dhabuutti maal fakkaachuu qabaadha? Maatii birattis akkasumas hawaasa naannoo. Obbolaa ta'uu danda'a, abbaa manaa ta'uu danda'a. Namni kamiyyuu waa'ee marsaa dhagu hubannoo gahaa qabaachuu qaba. Maaliifi shamarri kamiyyuu siif dhiiga keeti obboleettii kee ta'uu dandeessi harmee kee ta'uu dandeessi yookiin immoo haadha manaa kee jaalallee kee ta'uu dandeessi kanaafiyyuu yommuu marsaan laguutti dhufu maal ta'uu dandeessi maaltutti dhagahama maaltu ta'uufii qaba jedhee yaaduufii qaba kunuunsa gochuufii qaba namni kamiyyuu maatii yoo ta'e daa'ima isheedhiif haati tokko daa'ima isheedhaaf wanna isheef barbaachisu guutuufii qabdi akka isheen immoo yeroo jalqabaatiif ta'e immoo. Wanni biraa kan itti dhagahamne wanni kun waan uumamaa akka ta'e akka hordoftee seeraan akka ishiin deemtu gargaaruu ni qabdi ittimuu qabdi haadhi kamiyyuu angafooti immoo obboloota isaanii dudduubaatti. Abbaanis jechuun yeroo baay'ee haadhatutti dhiyaata. Abbaa caalaa. Haadhatu itti dhiyaata beektaa bakka haatiin jiratti immoo abbaa qofa yoo jirate bakka sanatti abbaan barate yoo ta'e yookiin yoo waan beeku ta'e hubannoo yoo qabaate lasaa fi kunuunsa hin godha jedheetuma yaada waanta ta'uu qabu waanta isaan mudachuu danda'u waanuma itti qabu natti fakkaata namni kamiyyuu hubannoo gaaqatu qabaate barnootaanis ta'e nama namarraa ta'uu ogeessa fayyaarraas ta'e fudhachuu qaba waan kamiyyuu. Guddaa galatuumi yaada baay'ee bareedaa kaastee mee xumurratti yaada keessa. Xumurratti yaan jechuu barbaadu ol hubachuudha. Jalqaba kan ka'u mana maatii keessaa wanti kun maatiin ispeeshaalii haati baay'ee ilmoo ishiitii
wannan duma ta ta diyachu kabd malifi ha dumas bekti wannan da shi bara jira sala ta efu ishin wannan da jolle jbara odobar siste gare da huban no mo to kofan akawas ni kun barato amma wanti kun amma sadarka kana ratti garu jira de to ya non jodo darbe darbe garu mulla ta bake bakete wanti kun odugaru onno gadi bay dubarti ni sechan akka dubar shamarren chara akka anta saniti hasani akka nunu banne mo lugachi sani onno kun wakka jarameti odutti qana usbatani confidence mana sani gare da malfi ne char nagar sala hona isade tani kana nam subar bana jalka norate chatu matarati egan galatun ya dabalanu fkafte kan kana kasu warbanne fi awas nu wonno na awas ni matin kan imma kana ratta qabu jirabu qaba da ke suma iftominni matif jolle giddu jiraacho ka qabu malfi yerobai kanan jede fi jolle na batti da yachu dando hadatti da yachu dando ro takka takka wante fi asofsi su qabu da imma kana mu matin mo hubachu qabu matin mo dursanis gafachu qabu ayi jolle no burisa lem ke sumati yemu yero sana gahadu fu gafachu qabu wante kono loksin jirani hatiste wante kasa kai simudachu danda yero kasi simudachu mo wante kono ni sodatini nasofsi jirani matin hatille gafachu ka qabdu jolle sari lalo ka qaban abboti manalle hubachu ka qaban ke suma ala manas hubachu ka qabani dimakarat debarsu barbaade iftoonni jiraachuun keessumaati gama baadiyyaan jalqaba gaafne namoonni baay'een dubbatan illee manafaa oolu cufatanii kan oolan illee jiru baay'een isaanii kan manaan baane baay'een isaanii illee jiru kanaaf wannoon hawaasni dhimma kanarratti qabu jijjiiramuu qaba dubartiin tokkos immoo dhimma kanaaf sodaattee barumsarraallee hafuun qabdu hojiirraallee hafuun qabdu sammuullee dhiphachuu qabdu kan jedhu ergaa kana dabarsuu barbaanne egaa sagantaa keenya har'aarratti muuxannoo muudannoo guddaanuuf qoodanii isinis immoo siidoo keenyatti argamtanii yaada kana fakkaatu muuxannoof muudannoo qabdannu qoodu keessatiif maqaa hordoftoota sagantaa keenyaatiif maqaa FIB tiin guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada isinis galatoomaa.